Ethiopian forces encircled the Italians. Injifannoon Adwaa bara 1896 seenaa Itoophiyaa qofa osoo hin taane mallattoo birmadummaa ummatoota gurraacha addunyaa hundaati. Injifannoo guddicha kana keessatti ummanni Oromoo gahee bakka bu'insaa hin qabne taphatee jira. Gootonni Oromoo dandeettii waraanaa, mala lolaa fi jaalala biyyaa guddaan lola kana keessatti hirmaachuun injifannicha akka galmaa'uuf lafee dugdaa ta'anii tajaajilanii jiru. Gaggeessitoota waraanaa gurguddaa dandeettii addaa qaban keessaa Fiitawuraarii Habda Goorgis Diinagdee yookaan Abbaa Malaa jedhamuun kan beekamu maqaa dha'uun ni danda'ama. Abbaan Malaa ministeera waraanaa fi qindeessaa istiraateejii lola sanaa yoo ta'u, mala diinni ittiin kiyyeeffamu mijeessuun beekama. Akkasumas Dajjaasmaach Baalchaa Safoo yookaan Baalchaa Abbaa Nafsoo jedhamuun kan beekamu dandeettii madfii dhukaasuu kan qabu yoo ta'u, lola keessatti ija jabinni inni agarsiise diina baay'ee naasisaa ture. Gootonni kunniin hoogganummaa cimaa waraana sanaaf kennuun argamuu injifannoo kanaaf mijeessanii jiru. Humna waraana Adwaa keessatti fardeen Oromoo akka humni diinaa hin sochoone gochuu keessatti iddoo guddaa qabaachaa turan. Keessattuu loltoonni fardaan loluu irratti dandeettii addaa qaban kanneen naannoo adda addaarraa walitti baba'an saffisaa fi gootummaa isaaniitiin loltoota Xaaliyaanii irratti sodaa guddaa uumuun yaadatamu. Saffisni fardeen Oromoo fi kallattii adda addaan diina weeraruun isaanii waraanni Xaaliyaanii akka dhuunfatamuu fi kiyyoo keessa galu gochuu keessatti qooda murteessaa qabaachuu ture. Gumaachi Oromoo lola kanarratti loltoota dhiyeessuun qofa osoo hin taane deeggarsa loojistiikii, midhaanii fi meeshaalee lolaa gara kaabaatti geessuun ummanni Oromoo naannoo garagaraa waraana sanaaf keessattuu dubartoonni Oromoo midhaan bilcheessuu, bishaan dhiyeessuu fi loltoota madaa'an yaaluu keessatti gahee haadhummaa fi gootummaa isaaniitiin yaadatamu. Deeggarsi kun loltoonni hamilee isaa eegee akka loluuf bu'uura jabaa ta'ee tajaajilaa ture. Walumaa galatti injifannoon Adwaa bu'aa tokkummaa fi gumaacha waliinii ummatootaati. Addatti Oromoon madaala lola sanaa gara injifannootti jijjiiruu keessatti dhiigaa fi lafee isaa dhangalaasuun gootummaa addunyaan dinqisiifattuu agarsiisee jira. Seenaan kun akka ummanni Oromoo birmadummaa biyyaa kabachiisuu keessatti eenyuyyuu caalaa gumaachi isaanii olaanaa ta'e ragaa qabatamaadha. Dargaggoo Ibraahim Alii gootummaa abboota isaa irraa dhaalee beekumsa ammayyaa waliin walitti fiduun mul'ata Itoophiyaan waggoota 12 dhufan keessatti abbaa teknoolojii, jeettii fi diroonii mataa isii akka taatuuf qabdu dhugoomsuuf halkanii guyyaa hojjechaa jira. Ibraahim akka dubbatetti dhaloonni kun biyya abbootiin gootummaan tiksanii dhalootaaf dabarsan teknoolojiin tiksuun itti gaafatamummaa isaa ta'uu amana. Yeroo ammaa Turkiyaatti barnoota sooftiweer injiinaringii hordofaa kan jiru Ibraahim kalaqa isaa haaraa moodela xiyyaara waraanaa F-35A tahe kutaalee 1,000 ol of keessatti qaburratti qorannoo balalii gaggeessaa jira. Xiyyaarri kun kaarboon, faayibaraa fi almuuniyeemii irraa kan hojjetame yoo ta'u, motora lamaan daqiiqaa tokkotti si'a 47,000 naanna'uu fi koompitara balalii ammayyaa V5+ jedhamuun ofumaan of sirreessuun balali'uu akka danda'u ibsee jira. Seenaan kalaqa barataa Ibraahim kutaa lammaffaa osoo baratu kaartoonii irraa helikooптara hojjechuun kan eegale yoo ta'u, kutaa 8ffaatti ammoo balbala iccitiidhaan yookaan paaswoordiidhaan banamu hojjechuun dandeettii isaa agarsiisee jira. Akkasumas dirooniiwwan inni kanaan dura hojjete 4 Itoophiyaa keessatti duula awwaannisaa ittisuuf taasifame keessatti gumaacha guddaa taasisee jira. Kalaqoota kana hunda uumuuf Ibraahim gargaarsa qaama biraa osoo hin eeggatin galii dhaabbilee biyya alaatiif sooftiweerii hojjechuun argaturraa baasii isaa uwwisa. Pirojektoonni isaa yeroo 20 jalaa fashalaa'anis abdii kutachuu caalaa kufaatii sana akka barumsaatti fudhachuun fuulduratti tarkaanfata. Imalli Ibraahim kun Itoophiyaa fi daandii teknoolojii haaraa fi walabummaa kalaqaa ni saaqa jedhamee abdatama.
Koomishiniin Gumuruuka Itoophiyaa torbee tokko keessatti hojii sakatta'insaa geggeesseen meeshaalee kontirbaandii birrii miliyoona 624.6tti tilmaamamu to'annoo jala oolchee jira. Meeshaalee kanneen keessaa harki caalaan biyya alaatii kan galaman yoo ta'u, kanneen hafan immoo biyyaa baasuuf kan yaadamanidha. Meeshaalee to'ataman keessatti huccuu, meeshaalee elektirooniksii, buna, jimaa, albuudaa fi qorichoonni sammuu namaa doochanii fi kanneen biroos ni argamu. Keessattuu waajjiraaleen damee Awaash, Jijjigaa fi buufata xiyyaaraa Boolee meeshaalee hedduu qabuun adda dureedha. Milkaa'ina hojii kanaatiif odeeffannoon uummataa fi qindoominni humni nagaa shoora guddaa taphachuu isaanii gabaasni kun ifoomsee jira. Kanaan wal qabatee shakkamtoonni 11 fi konkolaattonni 7 to'annaa jala kan oolan yoo ta'u, koomishinichi daldala seeraan alaa ittisuun diinagdee biyyaa eeguuf waadaa isaa deebisee mirkaneessee jira. Pireezidaantiin Israa'el Isaaq Herzog gurraandhala 24 fi 25 2026tti Itoophiyaa daawwachuuf dhufanii jiru. Kaayyoon daawwannaa kanaa walitti dhufeenya seena qabeessa biyyoota lamaanii jabeessuu fi dhiibbaa Israa'el gaanfa Afrikaa keessatti qabdu babal'isuuf akka ta'e gabaafame. Herzog hooggantoota Itoophiyaa waliin dhimmoota tarsiimoo irratti mari'achuun alatti wiirtuu yaadannoo injifannoo Adwaas daawwatanii jiru. Israa'el dhiyoo kana Somaalilaandiif beekamtii kennuun isii naannoo galaana diimaa irratti dantaa isii eegsisuuf carraaqqii gochaa jirtu agarsiisa. Daawwannaan kun dorgommii dhiibbaa uumtotaa kanneen akka Turkii fi Chaayinaa gaanfa Afrikaa keessatti taasisan keessatti Israa'el bakka qabaachuu akka barbaaddu mul'isa.